maka abba maka ilma maka afurul kullu waqa tokko amin maka abba maka ilma maka afurul kullu waqa tokko amin maka abba maka ilma maka afurul kullu waqa tokko amin ada oromo fi mana kristana ortodoksi kutala mafa Amina manti fi siyasa sani ummata oromo rat fi uwar badan hedun duga isan kabatan wan madali kasu dadabif malabra malatani softa addan fakatani yachu tesu mayu kamule sadan islam protestanti fi ayota siyasa oromo ummata oromo buba mana kristana ortodoksi ke sabasuf onnatani hojechajur Sadamu ummaticha ortodoksi kesa basurat kayo tokukau. Ummata isa manti ortodoksi gadisisan kana ramachu irati garu tibiani wallul. Hattun wali galte hatte yammu hirmatu wal saatilti jarumitire. Dwee kaase oromun waka tokkisu jede amanusa akaka umsaat furachun musliman. Amantin oromu islamo. Nutis oromonis rabbi tokkotti waan amannuuf jedhanii oluan barumsa kristos dhala namaarraa dhalate jedhus ummaticha biratti hadheessani warri dirqamanii amanticha fudhatanis akka jiranitti ta'anii ummanni oromoo hedduun rabbi tokkichi kun waaqa tokkicha isaanii waliin tokko waan isaanitti fakkaateef gara islaamaatti seenuun Senun isani sena sabicha keisat tu kamera. Jadi saat jita wain balam beras, ye orumu bihir bahilinna acar tarik. Addis Ababa artistik matemiabit gaz matulet. Baka kanat aku mabarrifam. Para protestantimu ortodoksin wahak hiddu kabdi, yukin kulkulot. Koka kesanin hindubat jicudan, umatica susobana. Garamanti sanit fidu. Haichi abba gammachis jedaman kitaaba qulqulluu akka fedha isaanit gara afaan oromootti hiikuudhaan dhiyeessan. Ummatichis qooqa isaatiin wangeela dhaga'uunsaa waan isa gammachiiseef qofa ahaa jedhee soo dhaggeeffatee maaltu dubbatame jechuun hafee qooqa maaliin dubbatame jechuun madaalli kaase. Kanaafuu isaanis ija jabaatanii amantiin oromoo protestaantiidha jedhanii labsan keessumaa yoo laga lixaatti. Hayyoonni siyaasaa oromoo gama isaaniitiin ortodoksiin aadaa amaaraa oromoo irratti feeti. Warra naftanyaa waliin taatee sabicha cunqursitetti. Oromoon luba akka hin taane dhorkiti. Aadaa fi qooqa sabichaa balaaleffatti kan kana fakkaatan jechuudhaan kiristaanota hedduu wareersan. Aadaan Oromoo amantii protestaantii booda qaqallachuu isaa osoo dhiyaanni isaanii beekuu ortodoksii ishee wal wajjin kunuunsitee jiraachaa turte maqaa hadheessan. Garuu dhugaan qallatti malee hin cittu. Ummatichi dhugaa fi olola adda baafachaa jira. Aadaa yookiin sirna waaqeffannaa Oromoo fi manni kiristaanaa ortodoksii garuu akka qaamoleen kun ololan kan wal faallessan osoo hin taane kan wal fakkaatanidha. Oromoo isa isaan abjootan osoo hin taane Oromoo inni qabatamaan jiru amantii kana fudhatee aadaa isaa waliin simsiisee jaarraa hedduu keessa darbuun isaa ifa ba'aa jira. Qorannoon bara 2002 keessa godinaalee Oromiyaa filataman keessatti geggeeffame bara 2003 maxxanfame garuu aadaan sabichaa fi sirni waaqeffannaa ortodoksii Itoophiyaa daran wal fakkaachuu isaanii agarsiiseera. Diyaaqoon Waaq Beekaa Hirphaa Oromoo Biheeresab Baahil weyim Siraati Amlikoonnaa Itoophiyaa Ortodoksii Tewaayidoo Beete Kiristiyaan Qurinyiiti በኢትዮጵያ ቤተ ክርስቲያን ጥናት መጽሔት 2003 ኪታባ ካናራት ተኩማ በረፈ በረሳን ሴና ሰብቻፊ
barisan sena sabicha tokos duga kana sabasera lapeti sabasera lapetin umaisa taman wan taif gochesa undan serna kakumofa kanordofu fakat jechun ibsaniru jabisa gats salasa sost qorannon gaggefame kun walitti dhufeenya aadaa oromoo fi sirna waaqeffannaa mana kiristaanaa ortodoksii gidduu jiru bakkeen gurguddoo 10 ramaduun adda baaseera. Isaanis amantii qulqulloota ammachiisaa kabaja ayyaanotaa kadhannaa fi araarsummaa lubummaa fi sirna isaa wareegaa fi kennaa waa'ee du'aa fi du'aa ka'umsaa qulqullinaa fi ulfoowwan sirna fuudhaa fi heerumaa ibsa kanneen kana hundaa yeroo biraa maxxansa keenya biraatiin itti deebina. Nuufaa bulu. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Kitaaba Dhangaa Lubbuu jedhu fuula 46 irraa kan fudhatame. Daaqoon Birhaanuu Taaddasaatiin kan barraa'e. Aadaa Oromoo fi mana kiristaanaa ortodoksii xumurameera. Galanni Waaqayyoof, haadha isaa dubroo Maariyaamiif, ulfaata fannoo isaatiif hanga bara baraatti ta'u. Ameen.